Ashama harka fuunee, kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata musliimaa hundaan baga ittiin isin ga'e. Ayyaana waggaa, ayyaana milkii, ayyaana gammachuu kan nasirii isiniif haa ta'u. Baga itti geessan, Iidul Mubaarak. Asumaan wanni hin dhaamsa tokko doorfadhu. Ayyaanni irraa kunis alhamdulillaahi, garuu ni gammanna, gammachuu hin qabnu kana. Maaliif yoo jenne, hayyoota keennaa, qaroowwan keennaa, ija teennaa, qeerroowwan, gamnawwan ilmaan Oromoo hundi isaanii harka diinaa jiran. Rabbiin gartee hayyoota keenya illee nu haa baasu. Kanatu gammachuu keenya gartee wal faana nu ga'uu dadhabe jechuudha. Kanaaf marti keenya bakka jirutti du'aa illee kadhachuu fi ilmaan Oromoo qabsoon malee baafachuu hin dandeenyu. Hayyoota keenya kanas du'aa yaa kadhannuu fi qabsoo keenyas haa geggeessinu. Baga gammaddan, baga ittiin isin ga'e, Iid Mubaarak, hordoftoota Gaaddisa Odaa Tube. Asumaan hiriyoonni kiyya tokkos dhaamsa qabu guurratti isin calaw itti waa jedha. Hayyee, egaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo hundi keessanuu, Iid Mubaarak, baga ittiin isin ga'e. Warra baranaa kan bareedduu iida bara 2021 baga ittiin isiniin ga'e isiniin ji'a. Sanumaan hordoftoota Gaaddisa Odaa Tube, akkasuma mucaa keenya kanas like, share godhuudhaan bira dhaabbadhaa, jajjabeessaa, wal haa jajjabeessinu. Galatooma, Iid Mubaarak. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtu, hordoftoota Gaaddisa Oromoo Tube? Baga jiraattan, Eidul Mubaarak. Baga Rabbiin guyyaa jaalatamaa fi kabajamaa kanaan isin gahe. Saniifuu jajjabaadhaan isin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Egaa Gaaddisa Oromoo Tube like, share, subscribe godhaa fi cinaa dhaabbadhaa, jajjabeessaa. Idda irraa tun laakiin gammachuudha. Garuu bakka hayyoonni keenya hidhaa keessa jiranitti waa gammachuu hin qabnu. Keessan gubataatuma ilkaan hin seeqachaa jiraanna. Kanaafuu jajjabaadhaa, wal jajjabeessaan isin jaa, haa wal jabeessinu. Hayyee, egaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota koo, akkam, nagumaaf fayyaa keessanii? Baga jiraattan, baga ittiin isin gahe. Ayyaanni kun ayyaana gammachuu, ayyaana milkii, ayyaana gartee kan gartee yaada keenya ittiin bahnu nu haa taasisu. Hayyoonni keenya hidhaa jiran, Oromoo, du'a qabsootti haa jabaannu, du'aa itti illee haa jabaannu. Haalli yeroo ammaa deemaa jiru isin maraa ni beektan. Kanaaf jajjabaannee du'aa godhuudhaan, qabsoodhaan hayyoota keenya baafachuu dandeenya. Kanaaf yeroo ammaa tana haalli deemaa jiru ni beektan, waan kana inni gata ta'ellee. Kanaaf Oromoo tiyya, jajjabaatuu qabna. Haala ammaa kanaan bifa amantiin ta'es dheengadda waan dhalate ni beektanii, bifa gartee Oromummaatiin guyyaa dheengaddaa waan ta'e ni beektan. Gamanaan federaalizimii jedhanii, gamanaan ammoo nama nagayaa fannisanii osoo qaama seeratti hin dhiyeessin obboleessa keenya kan dheengadda Qeellam Wallaggatti ajjeesan ni yaadattan. Kanaaf yaa Oromoo, qabsoo malee falli tokko nu hin jiru. Qabsoo keenyaa geggeessinu, wal haa jajjabeessinu, wal haa ijaarru, tokkummaa keenya haa cimsinu. Mootummaan kun mootummaa gabroonfataadha. Mootummaa nama nyaataadha. Mootummaa gartee saba kamiifuu hin taane, uummata Oromoo dhiisi. Guyyaa dheengaddaa uummata musliimaa, uummata nagayaa waan inni godhe ni beektan. Uummata humaan balleessin faxara gartee uummanni musliimaa wal argee nyaanna jechuudha.